kibba oromiyaa magaalaa moyyaalee keessatti guyyaa irraa waraanni agaasii wayyaanee ummata nagaa irratti dugugaa sanyii raawwataa jiru. Magaalaa moyyaalee keessatti lubbuun ilmaan oromoo akka baala mukatti rasaasa waraana wayyaaneetiin harca'aa jira. Dhiigni dhala oromoo akka galaanatti jigee lola'aa jira. Magaalaa moyyaalee dhiiga ilmaan oromoo agaasiidhaan akka malee dhangala'aa jiruun dhiqamaa jirti. Dhukaasa agaasiidhaan isaan irratti banameen hanga ammaatti namoonni 10 ol lubbuun isaanii dabartee jirti. 30 ol kan ta'an madaawanii jiru. Ammallee tarkaanfiin dugugaa sanyii uummata Oromoo irratti agaasiidhaan geggeeffamaa jira. Maqaa namoota hanga ammaatti lubbuun isaanii dabartee keessaa Tamaam Nageessoo, daayirektara mana barnootaa Maddoo Migoo, Ermiyaas Badhaanee, Kanuu Garoo Goolo, Mahammad Urgee, Kanuu Qancaroo, Mahammad Qamphee, Tarii Sharmaa kanneen jedhaman waraana agaasiitiin guyyaa irraa ajjeefamanii jiru. Karoorri labsii uummata Oromoo ittiin lafarraa fixuuf wayyaaneedhaan qophaa'ee fi oppodiyoodhaan mirkanaa'e kunoo ilmaan Oromoo guyyaa irraa moyyaalee keessatti lafarraa fixaa jira. Dugugaan guyyaa irraa uummata Oromoo Booranaa irratti geggeeffamaa jiru deebii wayyaanee fi oppodiyoon miseensa paarlaamaa Abarraa Bunoo rakkoo uummata isaa onne irraa dubbachuudhaan labsii yeroo muddamaa mormeef waan kennan fakkaata. Labsiin dugugaa sanyii uummata Oromoo irratti yeroo dabre mana marii bakka bu'oota uummataa jechuun yaamamu keessatti sagalee sobaatiin abbaa duulaa fi miseensonni paarlaamaa hammi tokko wayyaanee wajjin wal ta'uudhaan ajjeechaa jumlaa uummata irratti labsaniin kunoo guyyaa irraa uummanni Oromoo Booranaa moyyaalee keessa jiraatanii fi guutuu addunyaa irratti argaman gadda guddaadhaan liqinfamanii jiru. Abbaa duulaa Lammaa Magarsaa, Abiyyi Ahmad dabalatee miseensonni paarlaamaa labsii dugugaa sanyii wayyaaneedhaan karoorfame uummata irratti sobaan akka raggaasifamu taasisuu fi lubbuu uummata Oromoo akka dhaloota abbaan qabneetti agaasiidhaan ajjeefamaa jiruuf itti gaafatamaa jalaa akka hin baane beekuutu isaan irra jiraata.